Oduu simbirtuu gaazexeessaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Guyyoo Waariyoo miidiyaa mataa ofii akka banuu barbaadu dubbate. Fuuldura isaa kan jedhe dubbachuu hin danda'u garuu yeroo Waaqayyoon jedhee fuulduraa fi ankaroorii hojii miidiyaa irraan fagaadhu garuu miidiyaa fuulduraaf miidiyaa dhuunfaa xiifaa hundeesse akkas karooriin qaba. Gaazexeessaan Guyyoo Waariyoo maqaa lammataa Abbaa Jirmaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti aanga'ootaa fi namoota beekamtiif dhageettii hawaasaa qaban fuula miidiyaatti dhiyeessuun shoora olaanaa qaba. Abbaan Jirmaa sagantaa keessummaa OMN jedhu irratti mata dureewwan siyaasaa, dinagdee, hawaasummaa, barnoota, aadaa fi kan biroo irratti ni beekama. Keessattuu xiinxallaa haasawaa namootaa gad fageenyaan dhiyeessuun beekamtii guddaa argateera. Gama biraan oduu biyya keessaa fi alaa hojjechuu fi balballoomii gabaasuun jaalatamummaan argate guddaa ture. Gaafilee hawaasaa rakkoolee jiran kaasuun akka qaamni dhimmi ilaallatu deebii itti kennu taasisuu irratti gahee olaanaa qaba. Guyyoo Waariyoo kutaa 12tti qabxii gaarii fidee darbus kan seera barachuu malu jaalala gaazexeessummaaf qaburraa damee gaazexeessummaa baratee digirii lammaffaan yuunivarsiitii Finfinnee irraa eebbifame. Abbaan Jirmaa umrii waggaa 28 hanga 29 kan jiru yoo ta'u akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2018 irraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti ogummaa gaazexeessummaatiin tajaajilaa ture. Ammas tajaajilaa jira. Ogummichaan jaalala beekamtiitiin argatus fuudhaaleen hedduu akka isa mudate inni dubbata. Turtii VOA waliin taasiseen akka jedhetti hojii gaazexeessummaa walabaan hojjechuu akka hin dandeenyes himeera. Garuu ammas akka ogummicha irraa abdii hin kutannee fi cimseetti fufuu irra darbee karoora biraas akka qabu dubbateera. Faayidaan miidiyaan hawaasaaf qabu olaanaa ta'uurra kan ture miidiyaaleen babal'isuu fi qulqullina isaanii dabaluun ni barbaachisa jedha Guyyoon yookaan Abbaan Jirmaa. Miidiyaan tokko miidiyaa kan jechisiisu hawaasa keessa gadi bu'anii miseensa hawaasaa hunda dubbisuun odeeffannoo sirrii uummataan gahuudha jedha. Itti dabaluudhaan yeroo ammaa haala kanan dalaguu akka hin dandeenye eeruun haala kana fooyyessuuf miidiyaa walabaa ta'ee barbaachisa jedheera. Seera miidiyaa eeganii dalaguu fi gaazexeessummaan kan dalaguuf akka fedhii qabu ifatti dubbateera. Ammaan tana OMN irra kan dalagaa jiru yoo ta'u karoora isaa fuulduraatti miidiyaa mataa isaa banachuuf akka yaadaa jiru turtii VOA Ameerikaa wajjin taasiseen ifoomseera. Miidiyaan rakkoo hawaasaa furanii fi odeeffannoo sirrii uummata biraan ga'anii jijjiirama hawaas dinagdee fidan yoo babal'atan uummata keenyas faayidaa guddaadha jedha Guyyoon. Egaa dhaggeeffattoota keenya Abbaan Jirmaa miidiyaa akkamii yoomii fi eessatti hundeeffata laata? Waan hundaafuu uumaan isa haa milkeessuun hawwii keenya. Waan dhageenya kana ijaanis nu haa agarsiisu jecha qophii oduu simbirtuu keenya kan obsaa miidiyaa sarviis irraa isinii darbaa ture kan xumure ta'uu isin beeksisaa. Hanga oduu biraatiin deebinee wal agarrutti nagahaaf jaalala isiniif hawwineerra. Obsaa miidiyaa sarviis like, share, comment, subscribe gochuu hin dagatinaan dhaamsa keenya.